إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة، وخلق منها زوجها، وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. معاشر الإخوة والأخوات، أحييكم بتحية أهل الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan، ربي سبحانه وتعالى galanni haa ga'u. Rabbii muslima nu godhee, imaana nuuf kennee, fayyaa nuuf kennee, rasuulli صلوات ربي وسلامه عليه "Yaa Abbaas, fayyaa karadhu hedduu." Fayyaa jechuun taphaa miti. Fayyaa jechuun fasaada duraan keeysa jirru irraa deebinee, yoo fayyaa qabaanne toobaa gama Rabbii deebina. Fayyaa yoon qabaanne siree irratti caccabtee, siree irratti ciiftee, nam tokkolleenu sa'a 24 bikka takka ciisuu namni danda'u hin jiru. Sa'a 24 bikka takka ciisuu namni danda'u hin jiru. Yaa إخواني, qiyaamaan dhiyaatte waan jee rasuulli صلوات ربي وسلامه عليه: إن من أشراط الساعة, sa'a qiyaamaarra, mallattoo qiyaamaarra, yaa إخواني, إن من أشراط الساعة, mallattoo qiyaamaarra, أن يرفع العلم, ilmi Rabbiin ol fuudhu, ulamaa'iin jajjabduun du'u. إخواني, أن يرفع العلم, ilmiin ol fuudhamu jechuun ulamaa'iin jajjabduun dhumu lafarra. ويظهر الجهل, wallaalummaan gartee heddummaachuu, wallaalaan heddummaachuu. إخواني, arraan tana wallaalaan heddumminarraa nama gartee wayta jaartii wajji rafe gartee mudhii gad dhiqatuu jira, dubartii jaarsaa wajji raftee mudhii gad dhiqatuu jira. Gaafii kanaa sii dhiyaata. Wallaalummaan lafa guutuurraa namni yoo gartee waan godhu gartee akkatti udu'atu hin beektu, hin beekan. Shamarran keenya har'aan tana qeensa gubbatti gartee amooraa godhattee akkasi salaatu jirti. Kasalaanni isii baaxilaa. Namni kun waan gaafatu, nama gaafatu hin jiru. Ulamaa'iin silaa gaafatan dhumte, wallaalaan lafarra guutee. هذا من أكبر علامة القيامة, mallattoo qiyaamaa gurguddoo, mallattoo qiyaamaa irraa takka, yoo gurguddoollee ta'uu baatte. إن من أشراط الساعة, mee dhagaye qajeellotti, إن من أشراط الساعة, mallattoo qiyaamaarraa, أن يرفع العلم, ulamaa'iin dhumu, ilmiin ol fuudhamu, ulamaa'iin lafa tanarraa dhumu, namni namoo gaafatu hin jiru, wallaalaan lafarra heddummaachuu. ويظهر الجهل, wallaalaan heddummachuudha. Yaa إخواني, eegasiyoo ويشرب الخمر, farshoo namuu dhugu, mana manatti qaruuraan biiraadhaa, mana mana farshoon heddummaachuu. Warri baadiyyaalleen Magaalaa dhaqee farshoo naqatee, sigalu jiraami, farshoo fin naqee dhugee dhugee, khalaas, warra magaalaati. Wuli farshoo dhuynaan umaa faaxee gariillee magaalaa gartee baadiyya geeysanii fi geeban naqaniif, qaruuraa keeysan naqanii fi hee maal jaaniin, way kuni bar wanniidha jaaniin, kookaa dafa jaaniin, yookaa'u maal jettaniin, bishaan ambooti moo maal jettaniin, baabbilee dafaa jaaniin, allani hadhaawa kaayichaatuma dhuyti. وهكذا ويشرب الخمر, farshoon obaa, farshoon dhugu, farshoo dhuguun heddummaachuu. Obboleessa, wanni ka farshoodhaa ammaan tana ummata balleeysu jirtu jirti. Wallee isin hin beeyneensaa, amma xiqqoo wayyooyte faa, durfaa gosa biraati. Sigalee baadiyyaa dhufee gidee inni farshoo dhuge bakka warra magaalaati. Warri xiqqoo aangootti kannaniis, shamarraniis, kadhiiraatis aangoo harkannaan magaalatti dhaqee farshoo obaasan, dirqama farshoo obaasan, farshoo obaasan. Amma xiqqoo namni if baree xiqqoo wayyaa'e malee, xiqqoo wayyaa'e malee. Idan farshoon lafarra heddummachuun من علامة القيامة, mallattoo alaamaa qiyaamaa irraa takka. Nama kana farshoo irraa dadhabuun, dargaggeessa farshoo irraa dadhabuun, manguddoo sila afaan qabrii jirtu, afaan qabrii jirtu, egaa farshoo irraa dadhabuu ka silaa toobatu yoommoo ni duuta jaaniin baaraku ka amma gartee manguddoo miskiina teessee zikrii gootu, dhukkubni kun dhufee isin fixuu deema faa jaaniin. Shuuf laal, isin fixaa, irra guddaa manguddoo fixaa, irra guddaa akkanaa. Nama kana stressiin dhamaasuu ni beekan psychologically. Namni kun wanni kun hamtu awoo isin dardara, farshoon tun isin fixxi, farshoon tun akkana isin gooti, namni jedhu hin jiru. Dardara gartee akka fedhe ta'uu kana aboo zinaa dhiisi, eegigaa itti gaddeemu jira. Laal, waan jennee, إن من أشراط الساعة, mallattoo qiyaamaarraa, ويشرب الخمر, farshoon dhugu, namayyuu farshoo dhugu, namuu farshoo ba'u, diraaftii jaaniiti gartee mee xiqqumaa abbuuki jaan kasaayibaatis, mee kotu nu cinaa teesseetuma arra kookuma dhuyda. Way maal si aboo dhiisaa, waan tana aboo, waan tana dhuginaa jaan, hin dhuginaa, wanni tun gartee haraami jaan. Muuma keenya bira taa'ee ol seenee kootu kaarraan tana ati laal, ati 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 biiru, ati wanni biiraan dhuydu, ati kookuma faa faantaa nu cinaa teessee dhuydaa jaan. Laala, bikka itti haama namni tokko itti shakkamu, mana bunnaa beetii, mana farshoo seenuun dura gartee achi seenaniitu waa bitachuun, namni muslimaa tokko hayboo habaluu maal asii godha jaa, namni farshoof ol seene siin jaan. Wanni ichi seentuuf maal? Inumaa cinaa teessee wajji dhuguu. Laala, inumaa cinaa teessee wajji dhuguu moo ati isaan farshoo dhuganii, ati kookaa kee dhuyda, faantaa kee dhuyda, ati bar faantuma dhuydaa yaaniin. وهكذا akkanatti nama hedduu gowwoomsan. من جالس توارث jaa ummanni. Namni nama tokko cinaa taa'ee waan namni san godhu irrumaa dhaala. Akhiiran duuba maal godhan? Arraas kookoo hojii dhugaa, boruus faantaa, guyyaa kaan walin laaqanii itti kannan. Maali boo, maali dhugee, maali boo, way boo maatii miti janiin. Guyyaa kaan maal jaaniin? Bar walis siilaayinee jaaniin, walis siilaayinee jaaniin, mee xiqqoo walin laaqaa jaaniin. Innis guyyaa kaan ajaja diraaftii fi biiraa dhugee, maali dubbiin tun waja akkana jechaa deemanilleen. Akka gaafa kaan gartee gaafas nuti ijoolleedha, Kadiir Sayid irraa gartee dubbatee ture, Kadiir Sayid irraa dubbatee ture. Farshoo hanfatanii macha'uun dhiirummaa namaa ni daatu jee, kiishuma fi duwwisuu malee. وهكذا dhiira meeqa akkasitti farshoon tun kiisha duwwiftee, jaartii wajji ol dhoorkitee, gandaa wajji gartee eega chiilole bishaan leencaa jee warri keenya illee duuba. Tana gartee ta alaamaa qiyaamaa tana, tana أم الخبائث tajaaniin, bishaan leencaa jaaniin. Barakka يسمونها بغير اسمها jee rasuula islaamii. Namayyuu maqaatti baasa. Kaan biiraa jaan, kaan araqee jaan, kaan mato'aandii jaan, Kaan bishaan leencaa ja'an, kaan dhugaa dubbattuu ja'an. Bar namuu gamumaa gamanaa maqaatti baasanii afarsan. Haadha haqaa ja'an yoo fedhees. Bar haqa dubbattuu ja'an yoo fedhe. Si galee ni dhugaa miti. Waan harkee dubbata kaa. Haqa dubbattuu faa ja'aniin. Warri keenya akkasiin maqaatti baasan. Namayyuu duuba gartee garuma isaatiin maqaatti baafata. Wahaakadaa min alaamati alqiyaama. Mallattoo gartee qiyaamaarraa, qiyaamaan gartee xixiqqoon cufti argamte, tan argamin hin jirtu. Yaa ikhwaanii, amma gurgudduma eegu jira. Akka Mahdiin dura bahuudha. Mahdiin dura bahee, Makkarraa bahee, jaziiraa Arabaa tana, isteeta Arabaa kana guututti jihaada godhee moohee, eegasii lola lamadaa Iraanii fi Iraaqii fi kana kana Afgaanistaan cabsee moohee shari'aan bulchee, eegasii Awurooppaa fi Ameerikaa bikka takka dhawee moohee jihaadaan bulchee, eegasii Chaayinaa, Raashiyaa, Jaapaanii, Sameen Kooriyaa, Dabub Kooriyaa jettan kana gartee warra kana gartee bikka takka cabsa. Lola sadaffaa irratti. Afuraffaa irratti Israa'el cabsa. Ama 7 shari'aan bulchu. Eegasii koomaandoon malaayikaan Nabiyullaa Iisaa gabbuufti. Eega gartee Mahdiin lafa xaaree ama 7 shari'aan bulchee, Nabiyullaa Iisaa koomaandoon dhab dhab isaa gartee subii salaachisu. Mahdii subii salaachisu. Qa gabbuufti. Hogguu san achirraa Yaajuujii fi Maajuujiis bahan. Ummata kana namuu duraa mana seena. Akkamma gartee koronaa vaayirasa kana duraa namuu mana ol seene kanatti, namuu gartee Yaajuujii fi Maajuuj dheefa, kaan gaara gubbatti, kaan gamasitti dheeysa. Eegasii Rabbiin namuu dadhabee, Yaajuujii fi Maajuuj kana dadhabee, vaayirasuma wannuma xixiqqoo bineensa xixiqqaa tokko tokkoon fixa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Wanni karaa moo samii tana keessaa itti gabbuutee Yaajuujii fi Maajuuj kana damgooti. Eegasii duuba gartee eenyu baha? Eenyu baha? Eenyu baha? Jaddaalii baha. Lafa Kaaraasaan tanarraa, lafa Afgaanistaan tanarraa, hadiis sahiihaatiin. Achii baha. Gizee inni bahee kaajjeessu eenyu? Guyyaa 40 deema. Addunyaa tanarra guyyaa 40tti addunyaa waliin gaha. Maajilaan wan jettuuni namni gartee akkasaa lafa waliin gahe hin jiru. Makkaa fi Madiinaa qofan seenu. Wahaakadaa duuba gartee alaamaa qiyaamaa gurguddoo. Tuni duuba gartee ta farshoo tun. Wayushrabu alkhamru je Rasuulli salawaatu Rabbi assalaamu alayhi, farshoon ni dhuganamuu. Ammallee yoo deemte dhi'uma tana, dhi'uma tana karaa Boole Mikaa'el, Boole Mikaa'eluma Finfinnee tana, tuni waan dheengadda sitti himu beekadhu. Sigalee ijoolleen teenya amma gartee ta amma baadiyyaa ol galte galgala za'a 4tti gara biraatti yaa'u jira. Mucaan gartee kunoo kana alaabaa Oromoo tana akkana godhatee, qawuraa biiraa harka qabatee akkana na lakkisaa jaa duuba. Hay yaa abbaa jeen tokko. Haya, amma dheengadduma dhuftee duruu qaruuraa tana harka qabattee jee deema sii jee. Sigalee daawwitii dura cabsuu gee dafnee akkasitti duraa yaani. Leenna maaliif ennaani namni wayita farshoo dhuge khatarun adiim. Namni wayita farshoo dhuge dubbii namtu. Farshoon odoo haraam hin ta'in duratti Hamzata ibnu Abdulmuxalib, Hamzata ibnu Abdulmuxalib farshoo dhugee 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 dhugee, Rabbi rahmata haa godhuufi, radiyallahu anhu, waan jee Ali ibn Abi Xaalib gaala isaa fuudhee mana farshoo kana duratti hidhe. Hamzaanii fi dubri gartee ajaa'ibaa babbareedaan kun achi keessaa farshoo dhugan. Wallistuu ajaa'ibaa takkaa jira achi keessa. Wallistuu ajaa'ibaa. Achi akka gartee mana farshoo san jechuudha. Akka gartee maasinqoo gubbaarraa dha'oon hin agarreeti. Sigalee kana duuba Hamzaan, Ali ibn Abi Xaalib gaala isaa aruuza silaa godhachuu deema, Faaximaa Rasuulaa kenneef gaala kana salawaatu Rabbi islaamu alayhi Ali ibn Abi Xaalibiif radiyallahu anhu. Gaala isaa hidhateeti deemee waa fidachuu kute. Gidee inni deebi'u wallistuu maal jetteen? Alaa yaa Hamza ta jetteen wallistee. Yaa Hamza, yaa leenca keenya jetteen. Gabbaatee jetteen, laal gaala kana dhaabbata tiruurraa dhooftee tiruu nuun fiddu jetteen. Hamza ibn Abdulmuxalib sakraanee jira, machaawee shag godheetuma, laal seeyfii xa dha dha godheetuma gaala lafa darbee tiruu fidee dhufe. Gaala ajjeese. Ali ibn Abi Xaalib radiyallahu anhu gizee dhufu kunoo gaalli isaa du'ee baqaqee, khalaas maa salaama. Booyee Rasuula dhaqa. Salawaatu Rabbi Islaam alayhi. Yaa Rasuulallah, eenyu kana godhe jeen? Hamza jaaniin. Ali ibn Abi Taalib radiyallahu anhu ni dhaqe Rasuulatti, salawaatu Rabbi Islaam alayhi. Ergamaa Rabbii dhaqe. Hadiisa riwaayaa Bukaariiti. Hay, kunoo Hamzaan akkana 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 godhe jee, waan silaa boru aruuzatti wanni godhadhu, Faaximaa fuudhuuf. Rasuula Islaami koottaa jeetu ansoolaa ofirra kaa'ee itti dhufe, mana farshoo sanitti itti ol seene. Yaa Hamza, maali jeen, dubbiin akkanaa jennaan, Hamzaa wayi dubbateedhaan akkasin laaleeti, "Wahal antum illaa abiidi abaayi?" jeen. "Isin cuftii gabroota abbaa kiyyaati" jeen. Rasuula Islaami Hamzaa machaa'uu beekee wayi dubbate, akkasuma kutee gaala Ali ibn Abi Xaalibiif kenne jechuudha. Idan farshoon waan addaa si gooti. Dhiirri kakeetiin jiru. Tanaaf dhuga dubbattuu jaaniin. Waan fedhe dubbata namni. Waan gartee iccitii haasawan cufa gannaqaa deema. Gannaqaa deema. Idan farshoon heddummaachuun, dargaggeessi cufti farshoo bahuun, ummanni cufti baadiyyaa bahee farshoo bahuun, hee, min alaamati alqiyaama. Alaamaa qiyaamaati. Wayudhihiru zinaa talamadaa dhaggeeffadhu sadaffaa. Tokkoffaa maal jennee? An yurfaa al-ilmu, ilmiin ol fuudhamuu, ulamaa'iin dhumu. Lammaffaa, wallaalummaan heddummaachuu. Sadaffaan, farshoon, namni lafti cufti farshoo dhugu, farshoon babal'achuu. Wayudhihiru zinaa, zinaan heddummaachuu. Subhaanallah, laala, heddumminni zinaadhaa, lafti baddee ilaaladhooti. Lafti baddee irra guddaan gartee gaafiin gaafatamtu gaafii zinaati. Irra guddaa gaafiin gaafatamtu gaafii zinaati. Akkana wal jaalannee otoo gartee kunoo walitti hin ida'amin, guyyaa silaa boru ni kaanuu godhan, arra walitti ida'amne. Akkana siin jaa, akkana siin jetti. Guyyaa silaa kunoo torbaan tokko hafee gartee nikaa godhachuuf, arra gartee akka malee walitti dabalamne. Leennahu waan kana yeroo hedduu numa iyyina, numa dubbannallee. Maaliif dubbanna? Ibliis kanaatu khaxara. Sheeyxaanni hamaa, sheeyxaanni badaa. Ati intala dubraa takka, intala bareedduu ifiifuu gartee kophee jala fixxe, ta firditti ifiifuu amansiifte, ta firditti haya siin heeruma siin jettee, warri gartee sii kannuuf qophii jiru, fakkeenyaa kasii gartee ati lubbuun sii dhufte jaalala miciyyoo tanaa, koottu gaamee mana kiyya san xiqqoo xaxxareeydaa jaan, ganaa badni kaa godhuuf baatii takka fa'aa hafe jaanii, yoo fedhan baallama godhaniif, yoo fedhan torbaan booda isinii goona jaaniin. Inni duuba mana yaamee, hoggaa mana san bakka wanni gootee nu xaxxareeydee, akkasii wal mari'annaa jaan. Marii telefoonumaan fixi, yoo dandeesse telefoonumaan fixi. Idan duuba gartee ammaan tana muummadii badii qabamoo moo faaxee faaxeetti dheeyxee badii qabamoo moo muummayyaame? Lachuu badii qaban. Lachuu garatti gartee sigalee lachuu gartee khataraan adeema. Dubbii hamtu irra guddaa immoo dhugaani sobamti. Isiillee mana dheeyte, hayyee ittiin haya. Warra gartee biyya takka irraa, isteeta tokko irraa isteeta biraatti wal bira dhufanii, hoteela wajji tatta'anii, hoteeluma wal agarreechuma wajji haasoyanii adda yaana waliin jaan, kijiba kadhaaba. Eeysa wajji haasoytanii adda deemtan? Eeysatti, eeysatti ka isin lachuu mashaqqa jirtan, ka isin lachuu waan biraa keessa jirtan, ka isin lachuu wal arkuudhaaf gartee hafarfata jirtan, dhufanii roomii takka keessa wajji ta'an? Ibliis gaaf fiishkaa qabata. Liannahu laa yakhluwanna arrajulu bimra'atin, yoo gurbaan tokko intala takka kophaa waliin taa'e jee Rasuula Islaami, illaa kaana thalithuhumaa ashayxaan. Nama lama isaan, nam lama wayta isaan kophaa wajjiin roomii takka keessa ta'an, sadaffaan eenyu? Ibliis qabo. Illaa kaana thalithuhumaa ashayxaan, sadaffaan Ibliisii jee Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi. Idan Ibliis maal godhare sigalee? Amma koochiin hin jiru, koochiin cufti vaayirasaan qabame. Amma inni ni jira. Ibliis qaa fiishkaa afuufaa jechuudha. Fiishkaa afuufa, badii walitti dalagan. Maal akkana kunoo kasilaa wanni goonu, akkanatti kunoo kasilaa boru ni kaanuu godhan, arra walitti dabalamnee ilmoon itti hafte siin jaa. Mee dafaatuma nurraa ni kaa godhaa jaan. Dafaa ni kaa godhaa. Wi ilmoo itti hafte ni kaa goota, ilmoo itti hafte ni kaa goota. Tanaa mita nu balleessite, tanaa mita akkanatti gartee dhukkuba badaa kanallee nuuf fidde. Dhukkuba eersiitii miti, dhukkuba vaayirasa hamaa kanaa wani nuuf fidee, nuti firra wallaalle malee baduma akkanaa tana, hamtuma akkanaa tana. Zulmii naafeeti wal miinu. Haqa namaa nyaachuu. Kakaan gartee gizee meeshaatti ergan meeshaa namaa sanaas gartee oon agarree ja'an. Meeshaan ta'e baddu. Pa maqaatti baasaa arsanu meeshaan ta'e badduudha. Nun geenye sigalee maarreen taane akkanatti miskiinni meeqa booyutu hin jiru. Miskiinni meeqa. Egaa aboo warra Ameerikaa san naan jee tokko. Sheekaati warruma Ameerikaa san karaa siif taami. Ummata san maal uummanni akkasii? Boo maallaqa dha dhorkatanii silaan arganii ajjeesaa jee. Aboo Oromoodhaa bar jennaan. Boo Oromoon akkana nama nyaattu eessa jirti jee. Sii galee tanaafuu namni xiqqoollee taatu waliif raamata godhuu gaarii. Raamata walii godhuu gaarii. Waliin miidhina. Miidhaa nuti wal miinurraa wanni kanaa nu dhufte. Amma kunoo gartee azaaba. Odoo wanni namaa sirra jiru du'uunis kasaara. Namni sirraa kafalu hin jiru. Warri keeysan ilmaan keetiif jaartiin teetis maallaqa ati wali qabde san doolaara 80,000, 70,000 kanamarraa wali qabde san, ka meeshaan hin seenne wali qabde san, ati biraa duuta. Maallaqa san jaartii teetii fi ilmaan keetii akka fedhetti taphata. Maallaqni san keen ta'in kanamaati. Ati qabriin ciiftu. Maallaqa keetii sirraan kafalamu. Alla dafaa addan wiiraa malee hin jirtu dubbiin. Liqii irra jirtu kafalaan hin jirtu. Atuun kafallee isaan kafalanii. Waan namaa kasirra jiru atuun kafallee odoo lubbuun jirtu. Eessaa isaan sirraa kafalan? Ati manaamumaan qabriidhaa nama dhufu jechuudha. Alla maallaqa sanarraa kafalaa. Alla maarree sana akka kanarraa godhaa. Akbar musiibaa badduu hamtuu keessa jira. Waan hamtuu keessa jira. Tanaafuu waan akkanaarraa odoo qiyaamaan nurratti hin dhaabbanne, qiyaamaan duuti gartee qiyaamaa irraa haa deebinu. ويظهر الزنا, zinaan gartee aadaa ta'uu. Zinaan aadaa ta'uu ni beektaati. Zinaan aadaa ta'uu dantaa takka bakka waa takka aadaa ta'uu. Yoo ati gartee nama gartee wal dhungatuus, nama gartee hojii taa'us, nama hojii kophaa onni ja'us, hay nuuriya kunoo friendiin kee dhufee kottu jettiin, ayyoonis achi yaamtii bar mana tokkootu mana kophaatti achi wajji ta'an. Aleessatu musiiba moo musiibaa miti? Aboo aadaarraa qabdaa nuti kana? Ummata keenya aadaa qabaa? Laa, abadan. Ummanni Oromoodhaa aadaaf waan akkanaan qabu. Takkaa agarreen beeynuti. Eessaa dhaaltan? Amaararraa dhaaltan. Amaarinis biyya adii tanarraa fideensaa bikkarraa fide beeynaa nuti. Sigalee achirraa dhaalle, ummata kanarraa dhaalle. Awoo haati tiyya bari smartiidha. Haati tiyya san ni gaarii jetti isiinis. Maal gaarii eekaa? Siifi gurbaa walitti dhiifte saniif gaarii. Siifi gurbaa walitti isin dhiifteeti roomii takka keessa waliin teessanii saniif gaarii ayyoon ta'e. Ayyoon tiyya warra magaalaati barwii. Kaan warra baadiyyaati. Kaan warra baadiyyaati. Wallaahi warra baadiyyaa si caala. Si galee ayyoo teenya ta warra baadiyyaa, abbaa keenya ka warra baadiyyaa si caala. Abbaa nagayaa ka naamusa kee tiisu, ka adaba kee tiisu, ka nagayaan gartee si kanu, ka atillee numaan beeyne, ka sii gartee waa takka hin beeyne, gurbaani kaasi godhee nagayaan si gallakkisu. Sani. Ayyoon tiyya warra magaalaati, ayyoon tiyya warra mitiqishooti, sun fasaada. Ee, fasaada walitti si dhiifte haa. Isin lameen walitti isin dhiiftan, isitti walitti isin dhiifte zinaadhaaf. Saniif isiin warra magaalaa taate. Saniif abbaan kee gartee ijarraa nama beeka jette. Abbaan kiyya bari ijarraa nama qaraawwi. Ijarraa si qara'aaf. Zinaadhaaf akka ati badii daleeyduuf ijarraa si qara'a. إخواني، ويظهر الزنا jee Rasuulli صلوات ربي وسلامه عليه. Zinaan babal'achuu. Zinaan babal'ate moo babal'anne إخواني؟ إذن هذا أليس هذا من علامة القيامة؟ Tuni alaamaa qiyaamaati moo alaamaa qiyaamaati miti? Mallattoo qiyaamaati والله. Zinaan babal'achuun, zinaan heddummachuun, yaa إخواني, osoo gartee deddeemtanii ilaaltanii biyya teenya tana keessa joollee babbareedduu ama 18 warri gartee biyya Arabaatii fi biyya adda addaatti dhufu, especially Arabni dallaalaa jira. Dallaalaa jira dubra yuunivarsiitii qaqaccee tana warra fiduuf. Ani waan sirrii sitti himaa, beekadhu. Babal'ina zinaa ilaalaadhu. Maarree si geessina, achi si geessina yaanii dubra xixiqqaa kana itti taphatanii biraa deeman, doolaaruma 200, 300 itti kannanii. Waraqaa siif goonaa maalii bakka akkana akkana magaalaan adda bitatte. Mucayyoon tun takka gartee badde waliin ni teessi. Waliin ni teessi. Hin teessu. Akkana dubra keenya taphatan. Akkana biyya balleeysan. Akkana biyya fasaadaan balleeysan. Si gala jiraame? Warra akkanatti wanni godhu kana mootummaalleen qaraxa irraa fudhatti. Warra fasaada akkanaa kana. Warra gartee zinaa godhu kana mootummaalleen gartee Qaraxa irraa fudhatti. Na'uudhu billaahi min alkhuduraani fi daareen. Khayri goggogi. Sigalee halaaka guddaa. Dubra namaa ka zinaa godhurraa qaraxa fuudhuun, gibira irraa fudhachuun musiibaa ajaa'ibaati. Musiibaa. Tokkichi gartee arabtichi hoteela guutuu kontiraata fudhatee badiitti dalaga. Badiitti dalaga. Afrikaa tana akkana balleessu jiran. Akkana balleessu jiran. Akkana halaaku jiran. Akkana zinaa babal'isan beekaa. Karaa yuunivarsiitii kana osoo deddeemtanii ilaaltanii, halkanuma osoo gabbaatanii, bikka yuunivarsiitiin jiru cufa osoo gabbaatanii ilaaltanii, taraa ajabal ujaab. Babal'ina zinaarraa, babal'achuu zinaarraa shakkiin godhin. Tokko waan naan jee, mee galgala makiinaa sigalee koofiyaas ta biraa si keenye, huccuus ta biraa si keenye, ustee gartee deddeemtee ilaalta naan jee. Laal, dubruma gartee muslimaa hijaaba uffattee dhiira kaafiraa akkana masqala qabu waliin dhaabbatti, waliin dhaabbatti. Dhiira kaafiraa ka jalaa dadhabne si galu jira, si galu jira. Gurbaa gartee masqala akkanatti gartee godhatu ka kaafiraa gurguddaa ka mataan isaa baakaa kan intalti muslimaa ta hijaaba uffattee achi yuunivarsiitii gartee waliin moggaa dhaabbatan boo galgala waan agarree sitti himu jirra. Wahaakadhaa akbar musiibaa balaa gartee zinaa addunyaarra facee kana u'uu silaa je'anii. Tanaaf amma yeroo ammaan tanaaf biyya teenya keessatti dubartii yuunivarsiitiidhaaf ergu jechuun gaaga'ama. Jaalattee jibbitee gaaga'ama. Qalla qaliil parsantii dhibbarraa 5 nagaya 5 3 4 ta gartee akka nasiibaa jammaa gartee kheyrii jaanii warra gartee dii wal barsiisuu jira achi keessa. Yoo intalti tee warra san afaan buute nagaya. Wayillaa yookaan maasalaama harka irraa dhiqadhu. Harka irraa dhiqadhu. Irra guddaa akkasii balleessan. Irra guddaa akkasii balleessan. Irra guddaa akkasii balleessan. Wahaakada fasaada gartee yuunivarsiitii san keessa jiru akbar fasaada. Fasaada ajaa'ibaati. Gaafadhaa warra beeku. Fasaaluuhum in kaanu yantiquun, yoo ka dubbatan taate gaafadhaa. Idan wayudhhira azinaa, zinaan babal'achuu, min alaamati alqiyaama, alaamaa qiyaamaa irraa. Wayaqilla rijaal, dhiirtii xiqqaachuu. Hayyee, dhiirtii xiqqaachuu alaamaa qiyaamaati. Rasuulli islaami ama 1441 dura dubbate. Dhaggeeffadhu qajeelatti. Dhiirtii amma Ameerikaa keessa dubartii fi dhiira kamtu irra hedduu? Miliyoona meeqaan, toora miliyoona 7 moo 8n dhalaatu irra hedduu. Raashiyaa dhaqe. Raashiyaa tana gaafa wanni godhi istaatiksii akka gartee lafa kaayanitti toora miliyoona 9 moo miliyoona 8n dubartii irra hedduu. Hindii dhaqe, dubartii irra hedduu. Bikka feete dhaqe, dubartii irra hedduu. Wayuqilli rijaal, dhiira tana maaltu xiqqeessa? Maaltu xiqqeessa? Jihaada, qabsoo adda addaati. Si galu jira? Qabsoo adda addaatu fixa. Lolaaf fixa. Lolaaf fixa. Maaliif jennaan, aakhiru zamaan alaamaa qiyaamaarraa wayuksiru haraj jee, lolaa heddummaataa jee. Lolaatu heddummaataa jee Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi. Aakhiru zamaan lolli ni heddummaata. Kaduu kun waan du'eef hin beeku. Ka ajjeesu waan ajjeesuuf hin beeku jeemmaas. Ajaa'ibaa bara. Wayuqilli rijaal, dhiirti xiqqaattee, dhiirti xiqqaattee, ni xiqqaatti dhiirti. Watuksiru nisaa, dubartiin ni heddummaatti. Haa ilaalaa. Akbar nubuwwaa, nabiyyummaa rasuulaa salawaatu rabbi islaam alayhi dhugaa ta'uu, nabiyyummaa ergamaa rabbii ta haqaa ta'uu. Hattaa yakuuna 50 imra'atan alqayyam, dubartii 50 dhiirri tokko gartee tajaajila. Adaadaasaa, haboosaa, jaartiisaa, maalsaa, dubartii 50 waa'ee isaanii isaa dhaabbataan haajaa isaan fedhan cufa isaa godhaaf. Dubartii 50 nama tokko, dhiira tokko, nama tokko dubartii 50 fuudhaa miti. Warra akkasii fassaratu jira beeta. Dubartii 50 haajaa isiitiif dhaabbata kophaa isaa. Adaadaa isaatiifis kophaa wanni godha, haboo isaatiifis, jaartii isaatiifis, maal isaatiif, ayyoo isaatiif, intala intala kaanii ofigaa dubartii 50 haajaa isaaniitiif dhaabbata inni kophaa. Ikhwaanii, idan duuba waan kana amma harkuu jirtani, kan amma isinitti himu jiru kun cufa kan isin agartan. Cufa agarteen alaamaa qiyaamaarraa. Idan duuba gartee nuti oduma akkana yaanu qiyaamaan nurra ta'uu deemti. Ikhwaani, oduma akkana yaanu waan jee Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi gaaf tokko, riwaayaa Imaamu Ahmad, hadiisa ajaa'ibaa tokko sitti himaa, dhagaye. Hadiisa addaa ka addas jiru. Waan jee gaaf tokko, anna raa'iyan ghanam jee, gurbaa tokko ka re'ee tiisuu jira. Hadiisa yaati. Gurbaan re'ee tiisa. Wanni re'ee nyaattu yeeyyi moo maal jaaniisa? Yeeyyi moo maal jaaniin, bineensa gartee re'ee nyaatu kana. Amma gurbaan re'ee tiisa. Raa'iin kun raa'il ghanam jaaniin, tiisitee re'ee durgaa re'ee tiisinee jirra beektaa, ni beekna. Re'een tun, namni re'ee tiisuu fi namni gaala tiisuu fi namni loon tiisu tokkoo miti. Shari'aan kamirra faarsite? Warra re'ee tiistu kanarra faarsite. Akkaan obsa. Obsa obsa qaba namni re'ee tiisu. Ambiyaan cuftii re'ee tiisan. Namni loon tiisuu fi namni gaala tiisu ho'oo irra mujrima nama akkasiin jiru. Goggogaa. Goggogaa, qalbiin goggogaa. Mee warra gaala tiise cufa laali beet. Siin jaa'if gubba silaa. Feetuu ati doktora taataa, feetuu piroofeesara taataa, xiqqoo takka sini daabu, xiqqoo takkatti. Alfaddaa waan jeen Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi, warri gaala tiisu, warri loon tiisu mujrima gartee kibrii qaban jee, kibrii qaban jee. Mee laalati cufa warra gaala tiisee wajji haasa'u ilaal. Si galee, xiqqoo takka siin yaad, xiqqoo takka. Warra gaala tiise cufa gamana deemu yoo jetteen gamas deemu. Namni gaala tiise. Duuba raa'il ganam kare'ee tiisu kun waan jee, guyya tokko odoon gartee re'ee tiyya tiisu jiruuti, yeeyyi moo maal jettaniin, bineensi san dhufee fudhatee kute re'ee. Jala fiigee, jala fiigee, jala fiigee dhaqqabe. Dhaqqabee irraa buuse. Maal jetteen? Afaan Arabaatiin dubbattee jechuudha. Afaan Arabaatiin dubbattee waan jetteen, faqaala raa'i waan jetteen, amaa tattaqillaa jetteen, aboo Rabbiin sodaattu jetteen. Laala, zamana Rasuulaati. Alaamaa qiyaamaarraa takka. Alaamaa qiyaamaarraa takka, yaa ikhwaani. Bineensi dubbachuun dhagaye qajeeloti. Amaa tattaqillaa, wayta inni irraa buuse, re'eetii irraa buuse, amaa tattaqillaa, aboo Rabbiin sodaattu jetteen. Dhaabbattee ajaa'iba. Sigalee ta'khudhu risqan saaqahu Allahu lii. Ajaa'iba, yaa ikhwaani. Mee dhaggeeffadhu yaaboo. Food chainii Rabbiin gartee ta nuti ta gartee baayoloojii irra baranne sen, food chain, kaan kaan nyaata, kaan kaan nyaata, kaan kaan nyaata, illaa riskii boo namayyuuf namayyuufuu riskii kalluunninis achi keessaa kaan nyaata, kaanis kaan nyaata, kaanis kaan nyaata, khalaas. Food chain jedhaniin ta baayoloojii irra qaraatisan dur yoo irraanfachuu baatte, kaan kaan nyaatu, kaanis kaan nyaatu, kaanis kaan nyaachuu kana. Duuba waan jetteen, amaa tattaqillaa, aboo Rabbiin sodaattu jetteen.